Jaraa maal isaan nama dhibaa akka tajjeessantu nama ajaa'ibaa nama du'atte murteessa wayitaa daban mana jira bakkii keessanitti darbanaa ol galfame lamu duniyaadhaa wal dhabaa nyaata dhugaatii irraa kutuudhaan azaban hanga duutti irraan banamu ajabaa qoonqoo dhabee ture booda of dadhaba haala kanaan du'e jette lubbuu dhabaa ilmoo namaa kaasa zabanaa. Ajjeesanii qoonqoodhaan ati konu ta'ee gargaarsa keetiinii. Yeroon odeeffadhu irra jaalaan saadii keessaa dargaggoo jedhan baay'inaani. Eega jeesuun ollee maadii basabuuni yooti gabaabsan maal qaba yaa ikhwaani. Yakka maalii tajjeesise qoonqoodhaani. Kungumaa diinni nuguma jinaani yaa subhaanaka yaa rahmaani. Dulmii nurratti hin dhiisinii ati kunu ta'ii gargaarsa keetiinii. قل لك يا ربي موتي دنيا ديني أتكون تأيي غرغر سكتي قل لك يا ربي موتي دنيا ديني أتكون تأيي غرغر سكتي بسم الله جدين جل كبودا كاي أبرتولا خيرتين بندقاي مقا gooftaa guddaa waa hundaa ol ta'e الرحمن الرحيم كان hanga ka'e amanni nu tolee dubbachuudhaa ka'e gargaarsa sakadde ilaahi ol ta'e wannan dhaammadhu khayrii qabate hangana laafirra barreessutti ka'e kunoo fiteesiin ka'e rabbiin koona laafimnane atiri koonu ta'e gargaarsa keetiini faaruun kan rabbiiti mooticha olaanaa khalqee karaa khayrii nu kaa'e مولانا إستوك جمس يوم رقابا نرجو مساك سفرن أمانا أمسني كدلنا إخلاصا في منا تكسا قبانا نرابر مالتانا نملك يا مولانا يا موتي دنيا والدين يا أتركون تأيي غرغر سكتيني ربي تأمنوا قبل مولانا يا قفت رحمة فرق قرآنا دمت دنيا آخرة ولانا نبي چغاري نفكن مولانا ملكي دنيا آخرة يودن سامفانا من لاساني ابن مرتين بدانا قبنا دنيا آخرتنا قبنا سنة ساني أتركون تأي غرغر سكتيني فارون كربي موتي دنيا ديني ولتين ويجي مراني أمة محمد دكا قداداني سلام تانكو سنا فاقو إخواني بكجرت مرتي كل سمراني السلام عليكم ورحمة الرحمن وبركاته وبالأيماني من قوتانو يراني ربنا قوقلني أجركون تأي غرغر سكتني Duraawwan guddaan isaan dubbachuudhaa ka'ee kanneen bara dabree tuqee bira ba'ee hin dubbanne keessaan garii maqaa dhahee ani naa dhiyaatee baay'ee natti ta'e okkoritti fufuu baala ka'ee barreessuu jalqabee kan karaa ka'ee rakkoon caalu dhufnaan dhaabee lafa kaa'e dursee dubbachuutti ka'ee dursoon dirqama taanaanii ajee koonu ta'ee gargaarsa keetii. Deebisee dubbachuu na seensisa waadaa godaansa dura waan dubbachuu barbaada rakkoo baasa keenya nutti ta'e yaadaa. Kunoo gariin garii dhukkubsate aadaa gidirsaaf gidiraan barayyuu nu gaadaa nuufin sarbu yoomuu aduu hidhaafaata furmaata maayee barbaada yaannu gamtaa dhuunfaanii atirkoonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaa diinii atirkoonu ta'ee gargaarsa keetiinii. قل لك يا ربي موتي دنيا ديني أتكون تأيي غرغر سكتني. Waa turkaanuu qabaa wal yaadachiifanne. Rakkoo keenya garii himachuu dirqamne, ijaa dubbii keessaa yoo dheeressuu baanne. Yaa ummata Rabbii Rasuulatti amanne, agartanna keessaan waan ammaa mudanne. Bara lanaa keessaa waan hamtuu mudanne. Godaannisa seenaa waan hin dagalamne. Nuti ammeessinaan dubbanne. Akkuma margaa jirtanii ati kun ta'ee gargaarsa keetinii. Jaarraa tokkoof cinaa bira gaahuu geenye, takka manni bal'aan tasgabbaa'een teenye, abaaboo akaakuun godaanuu dhageenye, hirmaannaan biyyoomaa takkumaan hin geenye ture, sabanni isaa abboomuun dhageenye, waa malee faca'ee addunyaa waliin geenye, dhaloota meeqa fageenye, erganuu dhaalee salphinee ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Yoo ummata keenya yaa dhiiraa dubartii, dhaamsi goosi naga'u bakka jirtanitti, osoo waa dubbachuutti hin seenne duratti, yaa namni amantaa Rabbii keessanitti, dubbii koonii kinaa gara feetanitti. Wal nu gaafachiifti Khaaliqa biratti, wanni isin naa beekuu qabdan as keessatti. Waa'ee sabaa wannan dubbadhe fasitti, kaan ol qabee faarsi kan qaqqabuu miti. Muraadiin koo as keessatti waan taane himachuu oofane, ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ilmaan nama maraa kan uume Rabbumaa, Adam abbaan nama hundaa tokkichuma. Fagaatu dhiyaatus ol gahiin achuma, Rabbitu baay'isee waliin gayaa lama. Xibabanya waa malaa gooftaan kalqe nama. Addaan qootii ka'ee arabaa fajamaa, adii fi gurraacha baarga manaa gama. Afaanii fi bifaan biyyaa fi qubsumaa, hikmaa waan hojjeteef Qur'aanaa nutti hima. Litaarafuudha wal barsiisuudhuma, yaa mootii dachee fi samaa. Khaaliqa insii fi jinni, ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Kanaaf namni namooma.